osoo hin dadhabin Amma osoo mootummaallee komentiin yaadee garuu qaama biraallee yaadee garuu aangoodha qabeenya fayyaadha focus ergis uummata sanicha irratti focus godhee tola ooltummaan beekamaa ammatti as san keessa achi kenne wanti nuti osoo hin dadhabin osoo komentiin namaa sun sammuu sin jeeqin asirratti fuula namaa dhaabbachuu jechuudha. Beeta nama si beekuuf kas hin beekne si xiqqeessa akka fedhe si godha. Wanni ani amma seeneef waa'ee humanitarian namooma akka dandaheen Ahmed Bosona Baalee akka dandaheen duraanuu nutu kabeenu hawaasa gargaarutti. So akka dandahee biyya sanitti fi uummata keenyaaf bu'aa buusuu ka dandeehu politically he has to be siyaasarra ala bahee yaada isaasaa dhuunfaa isaa qabatee uummata gargaaruuf ka deemu yoo ta'e kun akka obboleessa guddattiin isatti hima nutuu ka Ameerikaa jiraannu ka maallaqa mootummaan hin baasin ka miliyoona 16 doolaara miliyoona 16 ol biyya sanitti ka gargaarre waa takka komentiin kan nu maaliif dhimmi keenya uummata waan ta'eef so it's better namni hawaasaaf dalagu uummataaf dalagu gama kanas hin goru especially at this time gama lamaanuu ka achi jirus oromoodha hin jibbina bakka kanatti ko akka fedhe yoo lolanis ani ijaan arkine afaan oromuma kabeen ilma deeraas jira ilmi isuma achi jira so waan kanarratti akka feten jaa obboleeyyan kiyya amma siyaasa daldaluu fi miti ka dhufne ummataaf waan yaanneef so we need to focus ummata sanicha irratti focus godhee tola ooltummaan beekamaa as keessa ka biyya alaa jirurra yeroo dhibba isaa caala maaliif godasan keessa jira so haga danda'u hawaasaaf ummataaf jecha asii fi achi dhiisee ummatuma san gargaaru irratti hababbaan lammaffaa obboleeyyan kiyya ka biyya alaa jirru kunis akka Ameerikaa ilaalin akka Austraaliyaa akka Kaanadaa ilaalin biyya san maaliif akkamitti jarri kun osoo nuti gorga ummama jettee mootummaadha jibbitee jaalattu jibbite deeggartu deeggaru baate kaachi jiru mootummaadha mootummaan waan heera baasu sanitti las jennee harka dhibbarraa 80 harka dhibbarraa 70 harka dhibbarraa 60 bu'aa yoo finne bu'aa keenya irratti xiyyeeffachuu qabna malee irree hedduun hoggaa laalu geema lubbuu namarratti siyaasaa taphachaa jiran irree hedduun every meeting yoo seente lubbuu namaa lubbuu buqqee jiru hawaasa buqqee yoo deebi'ee akka duritti deebi'uu hin danda'u laale hawaasni buqqee internationally addunyaa irratti yoo hisaaba dhoyti hawaasa tokko buqqee deebisuun akka duritti hin deebi'u buqqee jechuun is very hard harargee ka buqqaan ilaa ammaan deebi'an safaatatti ilaalina because generational so smarti taane kaayyoo qabannee we need to see which one is priority bakkamtu mala maal godhuu qabna arra waan goonu arra waan boru arratti osoo hin godhin qabannee tarsimoodhaan haa deemnu hawwiidhaan miira keessa deemuun is not in finish line is hin geessu si kaasa boru namni hunduun ni faca garuu tarsimoodhaan tasgabbiidhaan hisaaba dhoynee deemnu bu'aa nu fida kamtu oromoodhaaf kamtu oromoo miti ijoolleedhaan nuti duriyootee bar waan godhamuun beeynu amma social media waan amma biyyatti godhamas beeyna eenyu oromoodha eenyu oromoo nyaataa jira eenyu oromoo gargaaraati wallaalteetu ani kasitti himu ati gawwaadha ni beeta garuu tarsimoodhaan deemuu qabnaa jechumaaf so Ahmad haga dandeessu ka ummata bira jiru sihi nuti biyya alaa jirra so ummanni bifa kam yoo dhaabbadde ummata kana lubbuun isaanii baraara jedhe hisaaba dhawedhuuti ummata kee bira dhaabbadhuun ja'a ka gargaartanis ka abaartanis faayidaa tokko hin jiru obboleeyyan kiyya hawaasaaf buqqa'e biyyaaf buqqa'e namaatu mincaa jireenya namaatu barbadaa'e yeroo kana keessatti eenyu godhe maaliif ta'e osoo hin ta'in ummata kana akkamitti baraarra bifa kamiin baraarra jennee hisaaba yoo dhoofne wayyaa namuu ka waahumarraa harkachuu barbaada malee hawaasaaf ka fiigu ni xiqqaata jechumaaf yoo isinitti iyya galata dhiifama naa godha naa jiraadha rabbiin gahee nu haa ji'u biyya teenya nagayaa haa godhu ummata keenya nagayaa haa godhu kanuma du'aayii goonas haa waan dandeenyu immoo sababa keenya bira haa dhaabbannuun jaa galatooma. Galatooma Dr. Ahmed Nuruddin. Okay. Baba. wayya ilu walatti salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh baay'ee jaaladhaa nama yaada bilchaataa kennanii
hundaa ol amma eenyus ta'e eenyullee focus gochuu kan qabnu ummata keenya irratti whatever qaama mootummaallee haa deeggarru qaama biraallee haa deeggarru ammatti san achi kenne wanti nuti gochuu qabnu maali kanu jaalatullee kanu jibbullee abbaan fee qaamni ummata kana bira dhaabbachuu barbaade yeroo itti dhufetti jibbiinsaa osoo qabaatee fi thank you jechuu danda'uudha qabda saayidii gamaa gamanaa qabachuun nurra hin jiraatu deeggaraa feete ta'eeti saayidii gamaa gamanaa yoo kan qabanne taate ummata kana sagalee ta'uu biratti ummata kana gargaaruu irratti shoora guddaa taphachuu dandeenya jechuu barbaadeeti haasofni Ahmad Bosona Baalee xiqqoo naan taane duratti ka buqqise akkana araannatti biin kana jechuun sirriidhaa miti waan nurraa eeggatuu miti waan nurraa eeggamuu miti haga danda'amaa ta'een of qottobuu danda'uudha qabna miira keessa gallee akkuma miirri nu godhe jechuun nurra hin jiraatu hundaa ol walii galuu danda'uudha qabna ani duraan fiiltarii kaadha ani hawaasa kiyyaaf dursa nama kennu malee nama hawaasa kiyya wallahi sanuu haawwan kiyya abbootii kiyya gubaa armaan dura naannolee biratti arginee mallaqaanis sagaleenis gargaaraa turre qabatamaa fi qabatamatti gaafa argitu yaa saamme maal nama dhukkubsa ammatti qaama kamuu tach gochuun barbaachisummaa tokkollee qabu akkuma kalee dheengadda itti walii galle akkaawuntii naa qophaayu akkaawuntii san irratti hundi keenya walii galle guyyaa san beeyne guyyaa san irratti sirritti hojjenne hanga guyyaan sun gayuttis wal arrabsuu caala tokkummaa keenya jabeeffanne jabaa keenya bira dhaabbanne sagalee ummata kanaa yoo kataanu taate more successful taana jedheeti amanaa haga danda'amaa ta'e wal arrabsuu irraa gara wal qabachuutti osoo deemne baay'ee natti tola yaanni mana kana keessa dhufaa jiru yaada bilchaataadha ignore osoo nama godhin ilaaf ilaameen amansiisuun barbaachisummaa guddaa qaba inumaa'u adeemsa armaan dura tiktookii kanarra ture jijjiiruu danda'uudha qabna marshii jijjiiraa ummata keenya haa tokkoomsinuun dhaamsa kooti Iliyaas ulfaadhu galatoomi thank you caarraa nama biraatii kenna Galatoomi Baaba waan tokkoon jechuu barbaada akka dhageettu sirriitti dhageettu barbaada akkasuma Jibriilis as keessa jira namoonni biraallee kaas jala jirtan ka Ahmaditti dhiyaatan jechuudha Ahmadi waan kana nurra dhaabsisaa hawaasni keenya akka gargaaramu barbaanna nama tokkoon illee walitti bu'uu hin barbaannu akka Ahmad irratti illee ololan hin barbaannu inni illee akka waan jechoota hamaa afaan isaatiin darbatu hin barbaannu nuti akkuma ummata kamiyyuu jechuudha akkuma Oromoo kamittuu Oromoon hundi gabbaanii nu bira akka dhaabbatanii akka hawaasni keenya gargaaramu barbaanna reefullee mana eenyuutitti haasawaa ture jala ta'een dhageeffachaa ture anumaa laafaa isin argitan kanatu waan kana godhe anumaa laafaa kanatu waan